sirbi tokko an daawwitee moo daawwitee miti ka sirbe qawwee binnaan kilaashuma wayyaa kilaasha bitanii ba'aadhaaf malee ilma jechuun maraatuma wayyaa maraatan jibbanii maqaadhaaf malee jedhe. Maraatuun keessan jaartii fudhate sokke yetaa abbaatu. Taa'e gabaabee. Shamarroonni keenya dhiira maraatu jaalatti dhiira. Dhugaa rabbi shamarri keenya dhiira ishee kabaju caalaa dhiira ulfin dhugaa isinitti waabarra. Dhiira ishee kabaju dhiira habaaboo ishee kennu dhiira ganamaa galgala ishee ungatu dhiira ganamaa galgala bakka maal abdee giiftii hojjedhee ishee kabaju caalaa dhiira ganamaa galgala ishee taffagu dhiira ganamaa galgala girgiddaatti girgiddaaf barandaatti ishee buusu dhiira akkasii jaalatti shamarri keenya dhugaa dubbachuuf maaliif arginee jirra ergi naajooti. Dhugaa dubbachuuf baay'ee nama dhiba. Gurbaan kun obboleessa dhallee jedhee hin yaadu'an maaliif otoo obboleessa ta'e qabdee dhungattuu qabdee akkasiin gootuu qabdee wajjin hin ciiftuu qabdee waan baay'ee haasa'e viidiyicha keessatti agartanii jirtanii obboleessi miira akkasiitiin haasa'u kuni waansa hariiroo wayiitu jira fakkaata qabee dhungachuu qabee wajjin ciisuu qabee waan adda addaa isatu beeka fakkaata innaa wabiin dhugaa dubbachuuf wanta akka illee dubbanne bakka inuma dhiisee maaliif intaloon fidattee ofiitti waan ta'eef wabiin dubbachuunsaa dhiisuunsaa waan gaariidha dhugaa rabbi bagiise wabiin eenyummaan keessan amma fakkeenyaaf dhiironni hedduun Oromoo kutaa ku'a tokko keessa hundi keessan an dhuguma rabbi isinitti muuf yoo ta'e dhiirri wabii kabajaa dubartiif qabu jira jedhee yaadu. Dhuguma rabbii dhugaa isaa yoo dubbadhe maaliif tarii wabii kana miidhuma irratti beekna hundi keenya garuu akkanumatti gaafa ilaallu namni kabajaa dhugumatti dubartiif qabu wabiif Sa'idoo ajee yaadaan maaliif Sa'idoo kanas yeroo inni as achi deemee dubartoota gidduutti cinqamu nama rakkate wajjin cinqamu arguu jirra. Wabiin kunis immoo akkasuma dhugaa dubbachuuf kabajaa guddaa bakka kabajaa haganan jedhamne dubartiif qabaa jechuudha. Fakkeenyaaf gurbaa kana hin beeknu gurbaa maraataa kana naajuu amma fakkeenyaaf fidattee ufteetti. Tarii obboleessa ishee yoon jedhes obboleessi maa qabdee ungachuu diddee maa waan akkasii obboleessi waan akkasii naasa'u kun obboleessa miti. Isheen osoo naajuu kana baay'ee jaallattanii hin beeka warri hordoftoota keessaafuu maashaallah akka malee jaallattanii okay baga jaallattanii. Garuu isheen osoo jaalala wabiif qabaadde gurbaa maraataa kana miti obboleessa ishee yoo ta'e fiddee suuqii dhuftu namni filatuu fi isaan miti. Sijjammara obboleessi kee wayyaa sargii kee si filachuu hin danda'u. Dhuguma yoo isinitti himne yoo tarii obboleettii shamarraa yoo qabaatte yoo fidattee ufte hin beeku malee obboleessi dhiiraa nafaana deemee naa filataa no kun immoo obboleessa miti. Obboleessa miti. Harka qabatee sokkee amma wajjin akkuma agartan ishee ofirra galagaltee ilaaltee sokkee jechuudha gamma fu'ate. Amma asitti namni badii qabu gurbaa maraataa kanas miti wabiis miti namni badii qabu naajuu sanadha. Maaliif dhiira maraataa akkasii fudhattee dhaqxe tokko osuma obboleessa ishee ta'ee kun qawwisee waan ta'eef fudhattee haquun qabdu. Ani gara obboleessa jedhee yaadu. Waan inni hojjetu waan inni godhu waan inni dubbatu namichi baalagee eeshaadha. Garbi maani waan namichi sammuu lekkii jiratiyyuu maraata bakka kana wanti qabanii geessanii eessa maqaansa Gojjam Bandiraama Finfinnee keessa bakki tokko maal jedhama gara markaatoo sana fakkaata markaatoo iyyuu beeku guyyaa takka moobaayiliin na jala caccabee achi sirreeffachuu dhagee achitti badeera innaa achi qabanii fida yoo ta'e malee maraataan akkasii biyyuma keenya keessa Itoophiyaa keessa yoo jiru kun iddoonni xiyyaaratu buusee darbeera haa ta'u makiinaatu iddoo tokkootii fidee Itoophiyaa keessa buuseera yoo ta'e malee baalagee yennaan tokkoffa dhugaa rabbi namni viidiyoo wabii eengaddaa gaxumuraatti ilaale namichi kun akka baalagee ta'e baruun isa dhibu dhugaa rabbi isiniin jedha. Kanaaf ani naajuu kanatti baay'ee aareera. Tarii baay'een keessatti aaruu dandeessu nin beeka. Maaliif naajuu baay'ee jaalattu waan ta'eef natti aaruu dandeessu. Nama baay'ee jaalata naajuu. Gin ani garuu isheetti aaree jira.
akka nama tokkotti jechuudha. Maaliif wabiin piraankii godhuunsaa ergi badii ta'e badii hagana dila hagana maraatu hagana fiddee ofitti ergi ta'e haadha manaaf abbaa manaa taate ati mana keessa walloluun kee warreebuun kee waan hin oolle. Yoosoo akkas taanaan guyyaama wabiin ishee lolee deemtee haqxee maraataa itti fidditaa maal gootii fire. Dhugaa rabbii osoo ani wabiitiin intala kanallee hin fuudhu maraataa masana walii osoo deemtee irra naaf wayyanaaf. Dhugaa rabbii bakka footee sokkee rammaa isaa itti deebisare. Ati ungachuun beektu, ati qabachuun beektu, ati maal hin beektu, ati hammachuun beektu waan jedheef kalaas maraataan hammataa waan beeku deemee hammatu kalaas inni. Dhugaa rabbii osoo wabiitti ufitti isheen deebisu kana. Dhugaa rabbii abbaa fi hanfee haa ta'u waan kun deemee hammatu kalaas isa ungachuu beeka waan ta'eef deemee haa ungatu. Dhugaa rabbii baay'een keessan immoo ijoollee kana ijatu nyaate maalii jettani. Ija nyaachuu osoo hin taane naajuma kanatu baalageedha. Dhugaa rabbii siin jedha baalageedha hin taatu. Dubartii taatu miti. Dubartiin taatu gaafa abbaa manaa isheetiin walloltu deemtee maraataa abbaa manaa isheetiin fiddu. Isheen amma maraataa kana fiduun ishee akka inni wabii ajjeesuufi bara. Dhugaa rabbii akka inni lolee dhiisu osoo hin taane akka inni wabiitiin ajjeesuuf fidde isheen akka yaada ishee akkasii. Namni maraatu akkasii qalliitti sitti hin fidu. Siyaa ajjeesu malee ati dubartii wajjin ooltaa ati hambargarii nyaachiftaa ati biisa nyaachiftaa ati akkas ta'a. Maal inni poolisii wabiiti moo gara wabiin deemutti deemee kan hordofu. Isheenis hojjechuun maraatichaa ageessi. Bakka ati akkasii bakka argi akkas taate itti isheenis oo. Kareessa isheetu wabii jaalanna wanti eenyu maqaan ishee naajuu jaalanna waynee waliin duuna waynee ka jettani maa ka wajjin duutan kana waliin. Dhugaa rabbiin aaristeenaan. Ndee akkamitti maraataa itti fiddi jaasa ishee ergi jaalatti ta'e. Ndawun wabii ishee jaalata malee isheen hin jaalattu dhugaa rabbii. So jaalattee akkasiin gootu boo maa jechuudha. Ndee nama jaalatanitti qawwisii fidanii osuma dogoggore kalaas wabiin dogoggore jedhe miidiyaan kun asii fachi afarsaa ture bar viidiyoo isaa keessaa muranii dhiira akkasii dhiira Oromoo maalii Oromoo wanti mti kaleessuma bakka faaxoo cheenillee maaltu beektani miidiyoo kanarra dhiira Oromoo kana jaalachuu mannaa viidiyoo wabiirratti namni yaadan kennan hin jiru bar. Dhugaa rabbii ayinoo jenne garuu viidiyicha irratti beekaatuma ise maaliif piraanki bakka piraanki jeemi piraanki. Ummata piraanki isinuu piraanki ummanni keenya dhugaa rabbii piraanki illee beekanii bar piraanki illee maal akka ta'e beekan dhiiruma Oromoo kan fuutanii ajandaa ol kaaftanii iftanii kunoo intalli ugumatti fudhattee akka haga maraataa itti fidutti geessiste wabiitti dhugaa rabbii viidiyoo wabii sana keessaa muranii bakka isaan hin geessin hin jiru. Hinda'u miidiyaa gurguddaatu kan akka Irsaashitti kan akka Sharafaa eenyu jedha tokkoffaa isa haa sharafu malee isa faa fideera bar. Nifaa hordoftoota hedduu qaba isa fa'itu dhiiruma biyya keenyaa kana dhiiruma maalii kana jedhee gadhiise viidicha. Kijibdanii kunoo intalli keessa maraatu itti fidatte wabiitti dhugaa rabbii qawwisii karaarraa qabdee itti fidde harka qabatee sokkee mi'aan osoo wabiitiif ittiin deebisu intala fudhatee adeemu dhugaa rabbii namoonni baay'een amma bakka naajuu yoo taate gorsa abbaa manaa ishee dhageessu erga abbaa manaa ishee jaala hindee. Dhiiraan lama fo'amanii dubartiin lamatti heerumti moo akkamittiin gurbaa fidattee hafti maal godhaafi. Kalaas keekii bite ifama gaafate isheenillee ifama sii godhe jette ergi ifama gooteefi maaltu qawwisii fichisiisu geesse. Ifama gooteefi maa deemtee maraataa markaatootti fiddee dhufte. Maraataa agixee fiddee dhufte bara. Maraataa fiddee adama gashite. Ergi wabii jaalattee maaltu maraataa fichisiisu geesse. Ifama sii godhe jenneef mashisheen ifama sii godhe namni dogoggoraa dubartoonni abbaa manaa keessan jaaladhaa qebexxaroo seqexxaroo jettee nun gorsine wanumaan iyyuu. Har'ammoo maal dhaqxee qawwisii wabiitti si fichisiisu si geessire. Dhugaa rabbii amma baay'een keessan akkana xaartan hin beeka maaliif naajuu jaalattu waan ta'eef naajuu. Nda'uum namni wabii caalaa dubartii kabaju hin jiru kijiba. Namichi kun immoo dubartii hin ajjeesame namichi kun. Amma naajuun kun namicha kana afaan osoo deemte halkan tokkotti ishee ajjeesa qawwisii. Dhugaa rabbii haga wabiin argattu. Obboleessa yoo hin jedhellee kun obboleessa miti. Obboleessi maa obboleetti kiyya ammachuu didde jee hin haasa'u. Kuni qawwisii karaatii dhufe kaas itti haa heerumtu bakka. Dhugaa rabbii osoo wabiiti wayyaa sana fa'aa osoo irraa baaste wayyaa nama fudhattee badde dhugaa rabbii. Ndee akkamittiin haadha manaa kee taatee agixee qawwisii sitti fiddibboo tish. Naman aarsituu dhugaa rabbii maal jechuudha. Akka malee aaree waan dhugaa rabbii yoo kabajaa dubartii ta'e yoo dhiira bakka dhiirri nama kabaja namni wabii caalaa dubartii kabaju hin jiru addunyaa kanarra kijiba.
dhugaa rabbii akka malee kabaja dubartii. Inda'uun wabii yeroo dubartii faana haasa'u yeroo dhiira faana haasa'u iyyuu hin beekama akkanumatti sagalee isaa oliin fuudhu dubartii faana haasa'u. Maaliif kabajaa waan qabuuf kuni akkuma jaartii mana kanaa afaan balee namichi maraattaan kun eessumaa ofii jedhaanii dhugaa rabbii kana qabanii mataarraa haadanii qullaa sagadhiisanii. Naajuun keessanii harka qabattee casakkite malee wayyaa fudhattee sokkite maa wayii carraa hin baasina wayii carraa baasaa amma bakka argitanitti qaba wayyaa irraa baasaa kalaas isheen maraattaa ishee waliin haa deemtu wabii inshaallah siillee dubartii qalbii qabu rabbisitti haa qabu. Naajuun kun nama qalbii qabu fakkaattee qalbii hin qabdu dhugaa rabbii.